Wallag arsi shaw hararge kajo wan jijjiru arsi kajos mal kajo jijjiru maqaa gosaatii fi maqaa political identity uummate kana ni jijjiirra jechuudha. Ana dhamale godin hin barbaachisu. Kanaaf amma warri godina gosaa jettanii oliif gadee ololla adda addaa Oromoo gidduu akka deemu gootan isin irmi baafadhaa godinni kan yerooti malee hin diigamaa. Namoonni baay'een iccitii tanan beekan. Jawaar Abiy mormuu qofa beekan. Abiy immoo Jawaar akka sodaatu qofa beekan. Garuu iccitiin dhugaa isin beekuu qabdan waan Jawaar yeroo hedduu jiru Abiy Ahmed hojiirra oolchuudha. Haga diigumsaa fi ijaaramiinsaatti waan Jawaar jeetan Abiy hojiirra hin oolchin hin jirtu. Mee muraasa isinitti himu. Falli jiru humnoota addaa naannoleen qaban san gara humna nageenyaa federaalaa poolisii fi waraanaa ol fudhachuudha. For hosting in the beautiful city of Marrakesh. Ingilizኛ fluent ካልሆኑ መናገር ግዴታ አይደለም. As keessatti waan eega Abiy eega aangoo qabatee Jawaar irraa dhaggeeffate sirreessee fi sirreessuudhaaf jecha taballeessellee ni dhageessuu jechuudha. Ashama akkam jirtu daawwattoota hordoftoota Voice of Oromia bakka jirtanitti nagaan keenya isin haadha qabu jenna dhufnee jirra. Namoonni YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa odeeffannoolee akkasumas yaada qabnu asirratti yeroo hunda ni qoonna. Har'a wanti dhufneef iccitii jabaa isin baruu qabdanidha. Yeroo baay'ee namoonni hedduun Jawaar akkuma inni Abiy mormuu qofatti ilaalan. Allah kana garuu jarri wal dhaga'u gaafa garii. Wal dhaga'u bira kutanii waa sirreessuudhaaf gaafa waa balleessan faani jiru. Mee fakkeenyaaf Abiy eega aangoo qabate waan Jawaar dubbate ka inni sirreesse akkasumas ammoo Jawaar erga waan inni dubbate dhagee booda sirreesse isinitti himu muraasa isaa. Jalqaba irratti mee waa'ee Oromiyaa diiguu amma jedhame kanaaf yaada Jawaar amma dura kennaa ilaallu. Amma dura Jawaar Mohammad bara 2023 moo 22 akkuma hidhaarraa hiikameen gara Ameerikaa deemee ture. Biyya alaa lammiilee Oromoo achi jiran dubbisuudhaaf akkasumas hawaasa achi jiran mariisisuudhaaf deemee ture. Yeroo sanii namni wayii gaaffii takka gaafate yeroo ammaa kana Oromoon qoqqoodamteetti godinaaf godina akkasumas gamaaf gamana baanii wal abaaruun kun wal arrabsuun kun ni jira jee Jawaar gaafate namni san. Sanarra dhaabbatee Jawaar yeroo sun gaaffii wayii deebise. Gaaffii tanarra deebii gisee kennu maqaa godina jiru kana. Yookaan ammoo maqaan godina Harargee godina Arsii jiru kuni maqaa gosaan dhaabbatee fi godina gosaan ijaarame waan ta'eef maqaalee kana balleessuun gaariidha. Godina kanarra jijjiiranii gara maqaalee fakkeenyaaf akka gaaraa akka bosonaa maqaalee gartee lafti san qabduun bakka buusuun furmaataa jaanii turan. Kana jechuun godina balleessanii yookaan diiganii osoo hin taane maqaalee godina Harargee godina Arsii jiru kana balleessuun furmaataa maqaa bichaa jechuudha. Kana immoo maqaa Baalee irraayis gara gaaraatti Harargee irraayis gara bosonaatti yookaan Harargee irraa gara lafaatti waan lafti san qabdu irra dhaabbatanii faa seenaa sanii wajjin wal qabatutti jijjiiruun furmaataa jaanii turan. Isaan yaadni isaanii ifa ture. Godina diiguu osoo hin taane maqaa godini sun ittiin jiru kan gosaa waan ta'eef baduu qabaadha Jawaar. Yeroo sana haasoo Jawaar ka dhaggeeffate mootummaan achumaa jalqabee kilaastara jijjiiruudhaaf yaadee jechuudha. Oromiyaa kilaasteraan qoqqooduudhaaf yaalee ture. Waggaa 3 duraan kana karoora kana eegale amma garuu sandiisee mootummaa maal jee Oromiyaa tana guutummaa godina waan jaamu balleessee gola 6tti deebisuudhaaf. Godinoota 20 takka moo 20 jiran keessaa balleessee godinoota kana gara maalii godhuu deema? Gara golaa jijjiiruu deema jechuudha. Kun ammoo eega Jawaar Mohammad maqaa godina jiru kana Harargee jiru kana yookaan Arsii jiru kana balleessuun furmaata jee booda isaan maqaa balleessuu waan jiru kana diiguutti fudhatanii ajaja Jawaar san hojiirra oolchuuf jecha godinaalee 20 san diiganii gara gola Oromiyaa 6tti jijjiiruuf deemanii jechuudha. Asitti ammoo Jawaar Mohammad kan inni je godina diigaa osoo hin taane maqaa godinaa jijjiiraadha. Mootummaan garuu isa dhaggeeffate Abiy yookaan Shimallis illee isa dhaggeeffatanii maqaa kana guutummaatti jijjiiruu caalaa godinumaa balleessanii walitti diiganii walitti gannaqanii kutaalee Oromiyaa bakka 6 deebisanii yookaan gola Oromiyaa tana 6 godhuu deeman jechuudha. Akki Jawaar jee wal dhibdeen gandummaa sababa maqaaleetiin jiru akka baduuf. Mootummaan walumaa galatti maal jechuu barbaadeeti dubbii Jawaar bara 2022 Ameerikaatti dubbate san hojiirra oolchuuf jeet Oromiyaa bakka 6tti diiguuf murteessee jechuudha. Jawaar kajee yeroo sana maqaa jijjiiruudha. Kan amma jaame garuu Oromiyaa tana godinaalee hunda diiguudha. Okay. Akka yaada isaanii kun waan Jawaar jee hojiirra oolchuuf yaadanii gara balleessuutti deeman. Kana qofaa miti mee egaa Abiy aangoo eega qabate waan Jawaar dubbate kan inni sirreessuudhaaf yaale tokko. Dhimma pirootokoolii Abiy Ahmed. Jawaar
dhimma baay'eedhaan komata. Isaan keessaa tokko Abiy pirootokoolii hin eeggatu hajuu. Akka muummicha ministeeraa osoo hin taane akka ijoollee ganda keessaa waan ijoolleen hin goone fa'aa godha. Fakkeenyaaf amma hoogganaan Keeniyaa gaafa Itoophiyaa daawwatu duuba kanaa shukkuumu, hoogganaan Xaaliyaan yoo Itoophiyaa daawwatu itti rarra'ee deemu, akkaataan inni itti harkatti fuudhu, akkaataan inni itti waliin karaa deemu, akkaataan inni itti viidiyoo maxxansu pirootokoolii kan hin eegganne, akkaataan inni itti hooggantoota biyya alaa gaafa Itoophiyaa dhufan simatu baay'ee kan qaaneessu, pirootokoolii kan hin qabne, hoogganaa tokkorraa kan hin fakkaannedha jee Jawaar qeeqaa ture. Abiy Ahmad waggaa dabre kana 2025 walakkaarraa jalqabee waan kana guutummaatti sirreessee jira jee namana. Anillee waan san irratti argaa ture pirootokoolii hin eeggatu Abiy. Fakkeenyaaf pirezidaantii Keeniyaa amma duraan inni godhaa ture argaa turre, pirezidaantii Xaaliyaan, pirezidaantii Faransaay waan akkasii irratti dalagaa ture. Akkaataan inni itti simatuu fi akkaataan itti viidiyoon gadhiifamtu waan fokkisaa ture jechuudha. Duubaafaa hoogganaan tokko hoogganaa gaafa shukkuumu gaariin ta'u pirootokoolii hin eeggannee jaama. Amma garuu Abiy Ahmad eega Jawaar dhimma kana ifatti miidhee gabbee qaanee isaa jee mormee booda jijjiiree jira. Fakkeenyaaf 2025 walakkaarraa eegalee hooggantoonni Itoophiyaa yoo daawwatan Abiy sirnaan seeraan simatee akka hoogganaa tokkotti waliin mari'atee sanbira kutee pirootokooliilee keessaa tokko ibsa gaazexeessitootaaf hoogganaa tokko waliin dhaabbatanii kennuudha. Gaazexeessitootaaf ibsa kennuu eegalee jira jechuudha. Sun jijjiirama guddaa mormii Jawaar booda Abiy agarsiisedha. Tokko kana qofaa miti. Waan tokko kan isin dagachuu hin qabne Abiy Jawaar dhaggeeffatee balaallee ifitti hin dhale fitinaan saniin kaate ammallee cituu didde tokko isinitti hima. Ni yaadattu yoo ta'e Jawaar akkuma hidhaarraa ba'een yeroo tokko xiinxala barreeffamaan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif ergee ture. Xiinxala sanaan Jawaar akka jeetti mootummaan kun nagaa biyyattii buusuu yoo barbaade humnoota nageenyaa naannoo fakkeenyaaf humna addaa Oromiyaa waan jaamu yookaan humna addaa Amaaraa waan jaamu diiguu qabaa jedhe. Akkuma hidhaarraa ba'een Jawaar xiinxala OMN ergeen barreeffamaan. Rakkoo nageenyaa poolisii idileetii ol ta'eef humna nageenyaa federaalatu bobbaafama. Kun hafee naannoleen haalli amma maqaa poolisii humna addaatiin raayyaa waraanaa ijaarratanii jiran kun madda jeequmsaa fi diigumsa biyyaa akka ta'e qabatamaan mul'ataa jira. Gara moggaatti naannoleen waldaangessan akka wal lolan irraa gadee ammoo federaalaa fi naannoo gidduutti wal waraansi akka uumamu taasisee jira. Falli jiru humnoota addaa naannoleen qaban san gara humna nageenyaa federaalaa poolisii fi waraanaa ol fudhachuudha. Mootummaan waan Jawaar jeessan torbaan itti aanu Abiy kallattiin hojiirra oolchee humna addaa naannoo Amaaraatii fi naannoo Oromiyaa guutummaatti akka hiikkatan murteesse. Hojiitti seene. Jawaar barreeffama san OMN gubbatti gadhiisee torbaan lammaffaa osoo hin guutin Abiy humnoonni addaa Amaaraatii fi Oromiyaa akka hiikkatan murteesse. Sana hordofee Ebla 2023 faannoon waraanatti seentee jechuudha. Humna addaa Amaaraa hiikkachiisuun Tigreen akka nu weerartu godhuudhaaf gargaara. Humni addaa Oromiyaa akka nu weerartu gargaara jaaniiti faannoon gara waraanaatti seentee humni addaa Amaaraa gariin isaanii faannootti dabalame. Akkuma isiniin jee torbaan lama durseeti Jawaar humni addaa hiikkachuun furmaataa jee sababii yoo kaasu Rapid Support Forces kan Sudaan keessa jiru sababiin itti waraana seene akkuma humna addaa Oromiyaa fi Amaaraa kanatti hidhateeti humna waraanaa Sudaan saaf walii waraanatti seenee yakka waraanaa raawwate. Naannoo Tigraayitti waraanni silaa humni addaa jiraachuu baate waraanni hin dhalatu ture. Silaa raayyaa ittisa biyyaa qofti jiraate yookaan poolisiin qofti jiraatanii naannoo Tigraayitti 2020 waraanni hin dhalatu ture jee Jawaar. Kanaafuu humna addaa hiikkachiisaa jennaan torbaan lammaffaa humna addaa sunni hiikkachiifna jaanii Abiy ajaja Jawaar fudhatee hiikkachiisuu seene. Achi booda naannoo Amaaraatti waraanni dhohe jechuudha. Abiy waan san ajaja Jawaar guutummaatti fudhatee hojiirra oolchuuf yaale. Ta'us yeroo isaa waan hin eeggatiniif yookaan humnoota faannoo waliin osoo mariin gaggeessu waan sana kallattumaan hojiirra oolchuudhaaf yaale humna addaa Amaaraa hiikkachiisu gaafa seen humni addaa Amaaraa gariin faannoo dabalame kaan hiikkate jechuudha. Wanti san balaa dhalee ammallee waraanni naannoo Amaaraa sababa sanaan gaggeeffamaa jira jechuudha. Silaa jalqaba osoo waraanni san hin dhalatin yookaan humna addaa sun hin hiikkachiisin faannoo waliin mariin gaggeeffame gareen sun akka shakkii keessa hin galle taasisuutu irra ture Abiy. Ajaja Jawaar fudhachuun gaarii ta'ee garuu wanta san marii malee godhuun akka naannoo Amaaraatti waraanni ammallee itti fufu godhee jechuudha. Abiy sana qofaa miti. Wantoota Jawaar dubbata kan inni sirreesse anillee irraa jaalladha kabraa isinitti hima. Tokko dippiloomaasiidha. Abiy gaangoo qabatee dippiloomaasiidhaan baay'ee dadhabaa akka ta'e namoonni beeka. Hariiroon inni biyyoota alaatiif hooggantoota alaa waliin qabu, hariiroon Itoophiyaan biyyoota jajjaboo Ameerikaa dabalatee waliin qabdu baay'ee dadhabaa dhufe. Keessumaa waraana Tigraay wal qabatee 0-0 taa dhufe. Biyyoota ollaa yoo fudhanne Itoophiyaan Keeniyaa wajjin qofa hariiroo nagaa qabeessa hariiroo gaarii qabdi jechuu dandeenya. Soomaaliyaa wajjin waan mudatee agarreerra, Somaaliilaand waliin, Jibuutii waliin, Suudaan kibbaa waliin, Suudaan wajjin ammayyuu dhibdeetu deemaa jira jechuudha.
Qufaatiin dippiloomaasii biyyattii yeroo kamuu caalaa mudate jechuudhaan Jawaar dhimma kana baay'ee mormaa ture. Egasii booda garuu Abiyyi waan sana keessumaa qufaatii dippiloomaasii sana suuta sirreessaa dhufe. Hariiroo Jibuutii waliin sodaachisaa dhufe keessuma Somaliilaand wajjin walii galteen Abiyyi mallatteesse Jibuutii wajjin akka xiqqoo waliin gaarreeffannuu goote sanammoo Abiyyi amma sirreessaa dhufeera. Walii galtee Somaliilaand waliin tasuma akkanuma lafa kaanii ammajjii mallatteessan kan Somaaliyaa fi Itoophiyaa jidduutti dhibdee hamaa dippiloomaasii dhale Abiyyi amma sirreessaa jira jechuudha. Biyyoota lixaa duraan baay'ee wal dhabaanii ture fakkeenyaaf Ameerikaa fi gamtaalee Awurooppaa hunda wajjin amma hariiroon dippiloomaasii gaarii fooyya'aa fakkaata. Kanarratti baay'ee dadhabaa ture duraan baay'ee kufaa ture namni biyyoonni lixaa Itoophiyaa dhaggeeffachuu dhiisanii turan akkuma beekamu waggoota 30 dabre egaa Malasaangoo qabate Itoophiyaan baay'ee dhageettii qabdi biyyoota biraatti keessumaa biyyoota lixaa biratti. Egaa biyyaan goo qabate garuu waraanaan wal qabatee dhiibbaa humnoonni wayyaanee kun godhanii wal qabatee kufaatiin dippiloomaasii baay'ee dhufe. Eegas booda mormiin gaafa jabaatu Abiyyi jabaateetuma hiixatee waan san sirreessaa dhufeera jechuudha. Quraanillee na gammachiisa maaliifiifuu yoo xiqqaatee biyyaaf gaariidha. Abiyyi dhuunfaa isaatti yoo ta'u baatellee hariiroon dippiloomaasii biyya takkaa gaafa miidhame deebisanii ijaaruun baay'ee qormaata qaba waan ta'eef ammumaa wanti san sirreeffamuun sirrii ture jechuudha. Kabira waan Jawaar dubbate kan Abiyyis Adaanech Abeebee yookaan hooggantoonni biraa sirreessan dhimma afaaniiti. Amma dura miidiyaaleen idil addunyaas haa ta'u miidiyuma biyya keessaa afaan Ingiliffaatiin hojjetan Abiyyis ta'e Adaanech Abeebee yookaan sagantaa wayii irrattis ta'e afaan Ingiliffaa beekamaadha. Nuti afaan Ingiliffaa afaan hojiitiin biyya teenyatti afaan Ingiliffaa afaan lammaffaas jechuu hin dandeenyu. Fakkeenya afaan lammaffaan anaaf afaan Amaaraati yookaan hin danda'u malee afaan lammaffaadha kan jennuun afaan Amaaraati jechuu ni dandeenya. Afaan tokkoffaan yookaan afaan kiyya afaan Oromooti. Afaan Ingiliffaa immoo afaan lammaffaa ta'uu ni danda'a jechuun baay'ee ulfaata. Sababiin isaa Itoophiyaatti afaan Ingiliffaa baay'ee duuba jira yookaan namni afaan Ingiliffaatiin akkasii perfektiin ni takkataa jechuudha. Hooggantoonni Itoophiyaa hedduun isaanii afaan Ingiliffaan beekan. Abiyyii fi kantiibaa magaalaa Finfinnee dabalatee hundi perfektiin turre. Amma garuu baay'ee fooyya'aadha quba qabaa. Amma dura sagantaalee garaagaraa irratti TV irratti illee yoo dubbatanii afaan kana gaafa caccabsanii dubbatan. Jecha tokko dubbachuudhaaf waan biraa gaafa dubbatan yookaan waan takka dubbachuu barbaadanii waan san dhiisanii waan biraa gaafa dubbatan TV irratti hunda mul'achaa turan. Jawaar waan kana anuu nan qaanfadhaa. Amma jaarraan keessa jiru jaarraa 21 isayyuu bara teekinooloojiin guddatte waan ta'eef afaan kana wajjin rakkachuun qabanii hooggantoonni Itoophiyaa. Abiyyis Adaanechis waan isaan dubbatanitti nan qaanfadhaa. Kun dhiibbaa qabaata. Kanaafuu afaanuma beekan. Tiraanisleetiin ni jira amma wanti tiraanisleet nama godhu afaan yookaan jijjiirraan afaanii guddaadha yookaan namni si jijjiiruu danda'a. Bara wanti afaan jijjiiru guddaan jiru kanatti afaan biraa wajjin rakkachuu caalaa afaan beekaniin ergaa guutuu dabarsuun furmaata. Kanaaf hooggantoonni waan nama qaanfachiisu sagantaa waltajjii addunyaa irratti dubbachuu caalaa afaan beekanii yaada barbaadan ibsuun furmaata jee Jawaar Madura TV gubbatti dhiyaatee ibsee ture. Waggaa dabree ture wanti san. Eegas booda oolee osoo hin bulin ji'a lama booda Aljaziiraan kantiibaa magaalaa Finfinnee waliin afgaaffii godhee ture Adaanech ta duraan amma dura afaan isiirra dubbate innillee Adaanech ta afaan Ingiliffaa caccabsitee jee Jawaar ibse sanii maal godhe gaafa Aljaziiraan dhufee isii dubbisu afaan Amaaraatiin Aljaziiraadhaaf yaada kanite Aljaziiraan gara afaan Ingiliffaa jijjiiree addunyaadhaaf dhiyeessee jechuudha. Afaan dandeessanii yaada keessan ibsadhaa yaada barbaadan ibsaa malee afaan hin dandeenye wajjin rakkatinaa jee Jawaar ibsinaan kantiibittiin ajaja sun fudhattee hojiirra oolchitee maal goote? TV gubbattillee Aljaziiraa gubbatti afaan Amaaraatiin yaada kennite Aljaziiraan gara afaan Ingiliffaa jijjiiree addunyaan ga'e sun Jawaar dhaggeeffachuu hooggantoota agarsiisa. Abiyyi sanuma ture. Baay'ee Abiyyi amma afaan irratti baay'ee jijjiiramee jira. Even kantiibittilleen akka jijjiiramte guddoo argee jira dhiyoo tana BBC waliin afgaaffii taasistee turte. Ingiliffi dirqamaa miti afaan beeytaniin godhaa jeen. Amma Ingiliffuma sanuu isaanuu sirreeffatanii Abiyyilleen amma dura Ingiliffa Neezerlaandii yoo yaadatan ta'e gaafa jiru namni hedduun ammallee waan sanni yaadata. Ingilishiin baay'ee perfektiin turre amma garuu perfektii ta'ee jira. Ta'ullee immoo miidiyaalee idil addunyaa dhufan ammaa fakkeenyaaf guyyaa filannoo yoo fudhanne afaan Ingiliffaatiin ibsa kennuu qaba ture inni. Garuu pirezidaantiin biyyattii kan amma jiran afaan Ingiliffaatiin ibsa kennan. Abiyyi ammoo maaliin ibsa kenne? Afaan Amaaraatiin ibsa kenne Aljaziiraa fi Reuters miidiyaaleen kaanis gara afaan Ingiliffaatiif jijjiirratanii jechuudha. Sun maal jechuudha? Jawaar afaan beetanii dubbadhannaan afaan beekaniin miidiyaalee idil addunyaa dura dhaabbatanii jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaa filannoo sana DW Abiyyi bira ture
gaazexeessaan gaafa gaafii gaafatu afaan Amaaraatiin deebisee Abiy. Sun maal jechuudha? Jawaar afaan beektaniin dubbadhaa jennaan ajaja Jawaar hojiirra oolchuu jechuudha. Namoonni baay'een asitti ture. Jawaar akka Abiyyi mormu qofaatti beeka yookaan Abiyyi illee Jawaar akka waan sodaatu qofaatti ilaalu. Faallaa kana garuu dhugaa dubbachuudhaa fi mootummaan Jawaar ni dhaggeeffata. Haa sodaatuyyuu malee yaadota isaa baay'ee hojiirra oolchuudhaaf ni yaalaa jechuu mootummaan. Ni sodaatas yaadota isaa immoo hedduu dhaggeeffatee hojiirra oolchaa jira. An akka kiyyatti Jawaar gorsa mootummaa kanaa yoon jee uumaa natti hin fakkaatu dhugaa dubbachuuf. Gorsaa jee fudhachuu nan danda'a because waa baay'ee irratti argee jiraan fiifu dhugaa dubbachuuf. Waa baay'ee irratti argee mootummichi gaafa waa sirreessu. Digaleeme. Kanaaf gorsa mootummaa kanaa Jawaar yoon jee ittiin xiqqaatuu jechuu barbaadeete ta'ullee akkuma dhaggeeffatan sanii waan balleessanis ni qaban. Fakkeenyaaf waan takka gaafa godhan jarjaranii godhu. Deebisanii wanti san akka badu godhu. Fakkeenyaaf dhimma garee faannoo akkumaan isinitti hime garee sanii wajjin osoo hin maratin waan Jawaar TV gubbatti bee dubbateef jecha takkallattumaan hiiksisanii yookaan poolisii kadhaa jaaniin waraanni akka dhalatu godhan. Dhimma godinaa kana yoo fudhannees osoo uummata hin mariisisin godinaalee 20 diiganii gola jahatti deebisuu deeman. Kun ammoo boru golli tokko akka Oromiyaa irraa fottoquu ni gargaara jechuudha. Yookaan inumaa dhibdeen amma jiru tagandaatuni akka babal'attu godha. Fakkeenyaaf amma godinni Booranaatiif godinni Gujii walitti haa dabalamu yoo mootummaan jiru dhibdeen isaa salphaan ta'u jechuudha. Amma dura waan ta'aa ture ni beekna. Fakkeenyaaf pirezidaantii Shimallis amma dura waan dubbatanii yaadattu yoo ta'e paarraa caffee irratti godina waan jaamu kana ni balleessina. Dhimma godinaan gaafatinaa jeeni uummata Gujiitiif deebisee ture hawaasni Gujii dhimma uumamuu godina Booranaa mormee jennaan. Yeroo godina Booranaa bahaa uuman yookaan godinaalee haaroo muraasa itti dabalan Baalee bahaatiif Boorana bahaatti dabalan uummanni hagam akka mormee ni yaadan. Sababa saniin Gujiin barnoota dhaabdee turtee jechuudha. Keessumaa dhimma magaalaa Nageelleetiin wal qabate. Hawaasa osoo hin mariisisin godina Boorana bahaa Baalee bahaa uumanii turan. Wanti san baay'ee falmii ture jechuudha waggaa 3 irraati. Ammallee godina guutuu bittinneessanii Booranaa fi Gujii sababa godina kanaa wal dhabeen walitti deebisuuf deeman. As keessatti dhibdeen uumamu kanaa ol ta'uu malaa jechuudha. Kanaaf waan takka gaafa godhan dura hawaasa mariisisan hawaasa wajjin yookaan ogeessota waan sana beekan wajjin mari'atan. Akkasumaan miti. Akkuma Jawaar jeessanitti silaa hojiirra oolchanii fakkeenyaaf maqaa godinaalee fa'aa osoo jijjiiranii Harargee Kajuu gara maqaa biraatti. Arsii Kajuu gara maqaa biraatti. Because maqaaleen garii malee gariin isaanii maqaa gosaati dhugumaan. Kanaaf wantoonni sirreeffamuu qaban dhaggeeffatanii sirreessuun gaarii ta'e osoo jiru jarjaruu fi akkasumaan bitbit jaanii godhuun gaarii miti. Akkasii wal dhaggeeffachaa ammoo gaafa gootan mariin godha jechuudhaaf anis walumaa galatti mootummaan hagam akka Jawaar dhaggeeffatu waan hubadheef isiniif qooduuf dhufe. Jawaar gorsaa biyyaa majjannee fudhachuu ni dandeenya yeroo gaarii.